Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Obboleeyyan Islaamaa addunyaa mararra jirtan, miseensoota Madrasaa Sabaah. Obboleeyyan kiyya addunyaa mararra jirtan, madrasaa keenya kana share, subscribe, like gochuudhaan guddisuu hin dagatinaa. Suuraa Asrii guutuudha kun. Obboleeyyan gaa, sochiin keessan hedduu na gammachiisaa jira. Bifuma kanaan akka itti fuftan abdii guddaan isinirraa qaba. Hanga dhumaa sagantaa keenya nu wajjin turaadha. Barreessaa suuraa kaasaa nuuf ergaa, ajaja keenya hin dagatinaa, akka nuti isin qaraasifnetti jedha. Warri isin jabaate viidiyoodha waan ta'eef irra deddeebi'aa dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Kan isin daawwachaa jirtan Madrasaa Sabaahii wajji turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني. Egaa obboleeyyan kiyya, har'aan tanas ka barachaa jirtan Madrasaa Sabaah irraa Suuratul Asr. Siin dommaasuu suknaasuu suuraa fataarraa suuraa taa dommaattuu suuratu laam suknaatul suuratul ayn fataa ashaat sukna asraa kasraarri suulatul asri. Egaa inshaa Allah ifaa isiniif gala jeetinii yaada na wajjin turtu jechuudha. Suuraa asrii yookiin immoo wal asri inni insaan lafii khusri jechuudha ka wajji qaraanu. Egaa hedduun keessan gosa kana waan filattaniif gosan xiyya baay'isu san dhiisee gosa kanaan isin jalqabsiiseen jira. Warri madrasaa keenyatti hin galmaa'in galmaayaadha. Warri isinii jabaate hanga asii ayata tokko qofa qara'uu dandeessu. Warri isinii laafe immoo hanga dhumaa qara'uu dandeessu. Na wajji jettu jechuudha insha Allahu ta'ala. Waw fathaa waa laam suknaa wal gurraachicha wal ayin fataa caa isa diimaa kana wal caa saad suknaa cas wal cas raa kasraa ri wal casri alif kasraa i nu shadda fathaannaa inna laam suknaa nal innal diimaatti dabarte jechuudha, alif tun hin garaamtu, hamza kasraa i innal i nun suknaa in gurraattiidha, innal in siin fathaassaa innal insaa nuun fathaannaa innal insaana yookiin immoo siin fathaassaa innal insaa alif sagiira innal insaa nuun fathaannaa innal insaana laam fataallaa laa faa kasraa fi lafii yaa suknaa fi lafii khaa dommaa khu si suknaa khus raa kasrateen rin khusrin lafii khusrin hamzaa kasraa i laam shadda fathaallaa laam alif shadda fathaallaa yoo itti sinta illaa laam shadda fathaallaa gurraachicha illalla zaal kasraa zi illalladhii yaa suknaa zi illalladhii nuun fathaannaa illalladhiina waan kasraa tahetti yaa suknaa yoo ta'e dhufte ni buchisiifti yookiin ni dheereessiti, alif fathaa a min fathaa ma yookiin immoo alif fathaa a jennemi a hamza fathaa a jennu hamza fathaa a alif sagiira a min fathaa ma diimaa kana aama nun dammaannuu aamanu woo suknaannuu aamanuu ifamti ishi wow fathaa wa ayn fathaa a wa'a mim kasraa mi wa'ami laam dammaallu wa'amilu woo suknaalu wa'amilu wa'amiluu jechuu ture inni wa'amilu amma suknaan kun suknaa maraati saa shadda fathaa saa dabarta alii kana dhiiste jechuudha, saa shadda fathaa saa wa'amilu saa laam kasraalli wa'amilu saali haa fathaa haa taa kasraatti wa'amilu saalihaati. Okay, obboleeyyan kiyya. Wow fathaa waa taa fathaa taa wow fathaa waa watawaa alif sagiira watawaa sa fathaa sa watawaa sa wa suknaa saw watawaa saw baa kasraa bi laam suknaa bilit dabarta alif sagiira dhiiste bil walit dhawama waan ta'eef bil haa fataa ha bil ha qashadda kasraa qi bil haqqi wow fathaa waa taa fathaa taa wata wa fathaa waa watawa alif sagiira watawaa sad fathaa sa watawaa sa wa suknaa saw watawaa saw baa kasraa bi alif sagiira tan dhiisasi laam isitti dhiiftee saa shadda fathaa sa dabarsa bis sabri walit dhawama waan ta'eef baa kasraa bi saa shadda fathaa sa bis sa baa suknaa sab bis sab raa kasraa ri watawaasaw bis sabri. Maashaa Allah. Suuraa Asriidha wajjin finnee jirra. Akkanumatti Qur'aanallee wajji finnee akka gammannu Rabbi isin haa taasisu. Egaa obboleeyyan kiyyaa, hedduu akka itti gammaddan abdiin isinirraa qaba. Warra biyya lamaan milkaa'ee Rabbi isin haa taasisu. Jannatti Rabbi isin haa gammachiisu. Hedduu isin jaaladha. Hedduun keessan immoo hedduu takka na gammachiisaa jirtu. Rabbi gartee yaada muraada keessan isin haa guutu. Qormaanni qadan dhiyaatis warri qoramtanii jirtan isiniif dhufa. Warra biyya lamaan milkaa Rabbi isin haa taasisu. Qur'aana fixxanii ka gammadan Rabbi isin haa taasisu. Abdii murannaa obboleeyyan keessanillee madrasaa sabaa itti affeeraa isinin jenna. Barreessitanii suuraa kaasanii nu erguun dagatinaadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madrasaa sabaa, madrasaa sabaa, madrasaa sabaa, madrasaa sabaa.